Mee maaliif jirtan boo? Ah? Mee maaliif jirtan? Ayyayya, jaabar. Oromoo dubbachuu jirra. Hayyee. Oromoo sabni koo dhiiraa dalaanii harka fuunee shamaa walii galaanii. Nannannaa baganuu jiraattan jiruu nu waan guddoo jaaborra. Akkami jirtamee nagayumaa koottamee invite share godhamee irra akka gaariitti haasofna. Haala yeroo jette irra. Akkuma ol seentaniin viidiyoo kana share godha addunyaa akiraan baxabbataa si galee. Akkasitti liinkii tana laal liinkii yuutuuba keenyaa kana shinnigaa show jaa gaduma tuuxaniiti subscribe gootan ammaas harki keessan fayyaa harkatu. Du'aayin sheekaa lafan buutu ni beeytanii. Du'aayin sheekaa abbutu lafan buutu. Akkamii jirtan meesin naguma. Waliyaannee mi torbaanin numa dhufnaa wallaahi. Haaya. Baga nagaan dhuftan. Walii daddabarsaa walii qoqqooda. Shayini dhufee jaa. Igale. Shayini dhufee jaa walii qoqqooda. Itti seenna sagantaa. Akkamii jirtan meesin? Eeywa. Maaluma kun arrabaan ol seenu hoolayyii sakkaree iyyaati yaa rabbii haaliqa. Anamma nagayaan gaafachuu jira. Bara hoolayyiin sakkaree iyyaatun amaluma sakkaree iyyaa qabdi. Akkuma isaati hoolayyii sakkaree iyyaatiin jaanii beeta. Huggii ati assalaamu alaikum jettu si arrabsan. Huggii ati nagaya gaafattu si arrabsan. Maali uumaan akkanaa? Maali uumaan akkanaa garuu? Ilmaan sheeyxaanaa? Eeywa. Hayyee amma gara sagantaa keenyaas seenna irra deebuudhaan assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isinii jecha invite share godhaadha walii dabarsaadha. Har'a akkuma beekamu haala yeroo sagantaa jettu jalatti waan iddoo tana deemaa jiru maaltu jira maaltu haarayaa hunda keessa deemnee waliin laalla. Isin maal gootan waliif share gootaniiti shayini dhufee maal eeydanii abbaan kitaabul jismii sagaleen ummataa dhuftee koottaa ummata keenyaaf sagalee taana tokkummaanii jettaniiti walii daddabarsitanii jechuudha. Ichumaan ammaas eegasa walii dabarsitan booda yuutuuba keenya san gattuutanii subscribe gootan sii galee subscribe gootanii irra deebuudhaan warroottan assalaamu alaikum hin jenne obboleeyyan kiyya waaqeffata kiristaanaa hundi keessanuu yooyyaa isin hin jenne baga nagaan dhuftanii. Har'a haala yeroo irraa dubbachuu deemna. Haalli yeroo har'a akkuma beekamu gaa jidduu kana namichi Abiyyi Ifiinjuu Piraayim Ministeera Ifiinjuu gabbaheeti gartee numaatu sabboonaa xiixaa ta'e gaallichi. Sabboonaa xiixaa ta'eeti bar numaatu seenaa Oromoo qubee afaan Oromoo nama fidee fa'aa Oromoon boora bareentu namni jaamu iltiraa jiru fa'aa oo seenaa oo namichi seenaa numa beeka maasha Allah. Yabo seenaa Oromoo eessitti qaqaree garuu seenaa Oromoo anka gudiina ta'e ka ajaa'iba na ta'e eessitti qaqaree warri waa barreessu dhaqaa seenaa Oromoo irraa barreessaa dhugatti nama bareentu jaamuutu iltiraa jira. Milaal doofaa doomaadha uggii jennu waa takka isiniin galu bar tulluu guulessoo malee kennaati jijjiga soo malee kennaati muyyaalee soo malee kennaa. Gurraa dhaamolee soo malee kennaa baale si gale gurraa dhaamolee soo malee farramaati asiin maal siin jaa
Asimaal siinjaa bar waan boorana jedhamu tokkootu eeltiraa jira. Maashaa Allah. Yoo seenaa Oromoo nama qorate gaallichi. Ammas wayii wanta hayilee fidaa qubee fidee. Nuti hayilee fidaatiis nuuf tokko Oromoodha. Hayyuu Oromooti. Sheemman Marrashaatiis nuuf tokko hayyuu Oromooti. Garuu dhugaan jirtu viidiyoo miidiyuma OBN inni irra taa'u kana gaafa wayyaaneen harkaa qabdu san Sheemman Marrashaati irra taa'ee exactly miidiyuma inni irratti akkas jedhe. Maquma jijjiirame malee miidiyaan hin jijjiiramne bara. Televiziyoonuma boqqolloo kanarra taa'ee Sheemman Marrashaat, Kabiir Abdullee, Kabiir Muhammad Yaayaa si gale. Dhalataan carcaritti jedhee inni dubbatu si gale. Televiziyoonuma inni irra taa'ee hayilee fidaa jee kanarra taa'eeti qubee kana jedhamtu naa uumee si gale. Kana hunda nu barsiisaa ture. Kana hunda gaamee keessa babaanii ilaalla si gale. Maaliif hoggii qaallichi kun marmeela udaanii kutee marmeela udaanii kan inni ajaan uummata Oromoo balleessu kana qulqulleessuun dirqama keenyaa jechuudha. Saniifuu dhufne isin maal gootan sheer gootaniiti waliin geggeessanii jechuudha. Akkuma beekamu gaa Oromoon bilisoomtee heje uummata Oromoo first over oppiidiyoon booji'amtuun wayyaaneen gartee barandarraa guurtee ijaaratte bilisummaa uummata Oromootti himtu. Uummanni Oromoo bilisummaa jala muree sirriibbee qabe. Silaa bilisummaa kan himuu qabu uummata kana. Uummata gartee aboo nuti bilisoomne jijjiiramni dhufee jireenyi keenya fooyya'ee nageenyi keenya fooyya'ee poolisiin gartee sassaabbii gibiraa hundinuu fooyya'ee daangaan keenya nuu kabajamee piliis nuun jeeqinaa jee ummataa himachuu qabaa jechuudha. Bilisummaa kana haa harkatu ummata malee si galee bilisummaa sirni sitti himuu jechuudha si galee. Kun doomaan gaa kutaa torba kutee markaattoo dooktarummaa bitatee dooktara ta'e waan kana gartee yeroo hunda nuti akka beekumsa hin qabne waan itti dhiyaannee beeknu jaawarilleen isinumaaf himaa ture jechuudha. Namichi beekumsa qabu irrina beekumsaa qaba. San gubbaan kiniina fudhata. Isinumatti himna siiqa. Kiniina fudhatee dhufa akka gootaa fakkaatee ija babaasa. Kijibaan guyya tokkoon yoo tikireen ichi gakkaate albaatee kofoo guutu. Sigale. Bilisummaa tana silaa waan harkate kana ummata ka harkatu. Mootummaan kun gartee nageenya nuu kabachiise, daangaa keenya nuu eeysise, nageenya nuu buuse, jireenyi keenya ka duraan qarshii 10 ture amma 20-30 galiin teenya akkasitti ol deemaa jirti. Saniifuu jijjiiramni dhufe ji'ee ka labsachuu qabu ummata sila. Ummanni garuu faallaa sanii maal labsachaa jira? Yaa Rabbi eessumaa tikiree sanitti sirnuma dabre san yaa Rabbi tikiree gafne Mallas Zeenaa kun namni du'een galu akkamitti dhiifama gaafannaa jechuu jira sigalee ummanni. Tikiree jarjarree bineensa tikireen hiitee irra teessu jaldeessa tikireen hiitee irra teessu wadala tikireen hiitee fe'achuu jirtu hidharraafitti hiinee wadallii fi jaldeessi midhaan nu harkaa fixee jechaa jira ummanni. Faallaa sanii gabbeeti bilisoomne tanii jaa. Dhuga akka shayxaana bilisoomne yaa. Shayxaana jechuun ka dhiiga gannaqu, ka dhiiga dhugu, ka bultii diigu, ka ilmoo gudeechisu, ka mana barumsaa diisisu, ka gartee abbaa gadaa guutuu rashanu, ka hayyoota guutuu rashane, wallaaltoota mana guuttatu. Sigale ka dardarri dalagaa dhabee gartee kara Suudii Miilaan osoo deemuu qurxummii nyaatamu. Kara Liibiyaa osoo deemuu gartee qurxummii nyaatamu. Amma lubbuun rakishte addunyaa irratti lubbuu uummata Itoophiyaati. Oromoo qofa osoo hin ta'in sabaa sablammii tikiree qabi Oromoo Affaar Kambaataa Walaayitaa warrachi keessa jiru kanaa lubbuu uummata Itoophiyaati tarakishte. Bilisummaan baanan tanaa dhiiroo. Bilisummaan shayxaanaa tanaga. Maaliif shayxaanni hoggiin inni gammadu hoggii bultii namaa diigu, hoggii obboleessaa fi obboleettii wal lolchiisu, hoggii maatii gartee adda facaasu, hoggii ollaa adda facaasu, hoggii biyya adda facaasu.
Hoggii diina sii baay'isu gammadaa jechuu sheexaanni. Sheexaanaaf garuu bilisummaan tana ta'uu dandeessi jechuudha. Garuu bilisummaan uummataa qulqulluun bilisummaan beekamtuun sun tami dursa namni nageenya argachuudha. Nageenya argachuu bilisummaan dura wahuma qabdu sanaa nyaachuuf kan ichi kaayyatte wayiin bitattee uffachuuf tan dhalte barsiifachuuf tan horte gartee itti fayyadamuudhaaf nageenya argachuu qabda. Bilisummaan duraa san ummanni bara amma lubbumaan jiraannaa gatiin nagayaa meeqanii bitannaa jechaa jira ummanni Itoophiyaa. Bilisummaa dhiisi. Amma kun doomaan gartee Oromoo bilisummaa barsiisuu dhiisi. Ummanni Oromoo gartee bilisummaa isaa sirri beekaa jechuudha. Bilisummaan maaliin madaalamti? Galii ati harkattuun jireenya sii fooyyeen daangaa sii qabateen nageenya sii bu'een alaabaa dhaabbatteen afaan keetiin tajaajilamu. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'e moo Finfinnee har'a Amaaraa kennuu deemu Dirree Dhawaa har'a Soomalee kennuu deemu tanaatu gartee Oromoof deebi'e moo tana Oromootu gartee qabeenya kana fayyadamuu eegale moo wadala gartee ifi ergatu ashkara gartee barandarra wajji guddatan kakkasaa ol guuratee uummata kana cafaysiisu sigale malee bilisummaan Oromoon harkate tamime mee takkanaayimi gaafii Oromoo tan inni deebise takkanaayimi osoon jijjiga nama harka jirtuuti Eertiraan teetii jaa barnamichi diina uummata Oromoo guutuu marsee Oromoo guutuu ayroonnaan waan uummanni Oromoo kun godhe qaallichi kun gaafa du'ellee akka sabni Oromoo kun nagaan arganne akka Oromoon gartee gaafa akkasii amma uummata Amaaraa kana maaliif wal amanuu dadhabnee akkana wal maddiyaan waan mililik dalageefi bir wanni qaallichi doomaan kun dalagu jiru akka namni Oromoon amanne aangurratti Oromoon amanne akka Oromoof diinni baay'atu san godhuutu gartee bilisummaadhaan mee rabbisota arra Soomaleen dur abbootiin teenya keessa baqattee duskannoo godhattee aabaa warratti dubbachuu jirru tana jaarte qubee afaan Oromoo tana irratti hin barreessinu tana tan ittiin wal arrabsitan tana isinii uumte Soomaleen sun har'a harkaan hin feetu diina nu godhe Suudaan akkasii jechuudha. Keeniyaan akkasii jechuudha. Jabuutiin akkasii jechuudha. Eertiraan akkasii jechuudha. Keeysoo gartee Walaayitaa fi Kambaataa fi namni hundummaa sodaafuusa malee yaa'oo duraayyoo Oromoon nagee harkattee bar sabni guddaan lafa qabatee nullee nageenyaan nuu bu'a jennee yaadne idaan uummata nagee buureessu yaanii akka Oromoo yaadan akka ganaafillee Oromoon aangoo dhufuu hin dandeenye. Akka namni saba guddaa kanarratti abdiin horan namichi kun san dalageeti seenaa saba kanaa balleessu jira moo mee Oromoof hojjechuu jira jara keenya laala san gubba yoom san qofa keessa Oromoo caccabsee jechuudha waan amma dirqiidhaan wali suphu jiru tan baruma tokko dura namni kun mana Abaluu mana Arsii mana Harargee tiktookumarra bar lafa seete tiktookumar mana Arsii dayta mana Harargee dayta mana Wallaggaa dayta mana Walloo dayta waliin jechuu eegalee jechuudha ummata eengadda waliif du'uu ture wajjiin du'uu ture ummata abbootiin isaa Harargeerraa ka'ee Baaleetti dhufee wajjiin qabsaa'uu ture Baaleerraa ka'ee haga gartee Khamiseen baatutti Walloo Wallaggaan wal keessa deemee waliin labsee wajjiin qabsaa'uu ture afaan godhee jechuudha. Dura keessa Oromoo caccabsee yoo Shawaa bira dhufee haay isinii baalagisi jedhaniiti bar namni isinitti akkana godhataa isiniitu qabeenyi horatee abiyyi isin fayyada jedhanii nakkaa'anii way'an isinii jechaan akkana ja'a si gale. Hoggii Wallagga bira dhaqee bar isinii biiroo guutee Wallaggi nama baratee bakkayyuu isii jira jedhanii anduu bakka miin godha isiniif jechaan gaafe gatii kafalu jira jedhan si gale. Yoo Jimma bira dhufee an ilma keessanii an akkana ammaarreedha ammi tirkishoo yoo Arsii bira dhaqee
bar adaamaa isinii guute jaanii maarree jaanii shawaan tun isiniin feetu wallaahi waan inni naasa'u tana guutuu qaallicha kana haasa'u. Akkana jeenna Oromoo guutuu wal shakkisiisee fixa. Awwaluu abdiitiif ishii mallis waliin dubbisanii warra amma wajjin dalagan si fakkaattee awwaluu waan birootti hima shiballisitti waan biroo hima adaanechitti waan biroo hima alamuu sime waan biroo himaa jechuudha. Keeysoo isaa tanaa'u caccabsee fixee jechuudha doofaan. Bar namni bakka irraa dhufe tana jabeeffateeti gaachina godhatee silaa bakka biroo deemaa bakkuma irraa dhufe tanaa'u daakee fixee jechuudha. Hagat akka gartee sangubbarraan koominiitii biyya alaa tana ta Oromoo tana. Sakkareeyyaa fi gartee faarsee bulaa kana gadhiiseeti sigalee dachiisanii kan maal jeeti waadaa minaal baataa sigalee Allahu alam katabbii dhadhaa dankale sigalee. Dhadhaa tokko dhufe biyya teenya Allahu alam jedha nama na nyaatu rabbii beeka jechuudha sigalee. Gartee durummaa Allahu alam waada seeneetii fi sigalee. Koominiitii Oromoo biyya alaa tana caccabsee fixee sigalee. Haga kunoo oosaa birrii kafalee fi sigalee. Oosaan ka Oromoo kun maallaqa fudhatee jiran sigalee. Ka Amaaraa beey maganjee jalaatiti. Haga asitti gartee koominiitii Oromoo hunda caccabsee instituushina gartee sabni kun ijaarratee gartee wanti kun narraa himi diyaaspooraan kun walitti hin dhufu hunda waan waloon qabnu hunda caccabsee fixee jechuu keessa seensisee. Oromoo hangan takka daareessee bu'aan inni daareessi tana wali guurree amma Oromummaa diriirsu jirra jechuudha. Rabbii fi hayyoota keenyaa fi waba wajjin galanne haa ga'u waan kana gartee itti caccabnee godhu jirra jechuudha. Mee amma saba kana godhuutu saba bilisoomsuu mee rabbisuudha. Bilisummaan kanaan ibsamaame. Bilisummaan hayyuu lagattee doofaa maxxanfachuun ibsamaame. Bilisummaan uummata gibiraan gidirsitee buusaa gonofaatiin, buusii milishaatiin, buusii raayyaatiin, buusii maaliitiin sigalee tokkicha qabu gurgursiiftee uummata hongeessitee kun uumma mindaa hojjettootaatu guutuu uummata irra dabaluu yaa'anii jechuudha. Mindaa duraan mootummaan kafaltu. Bulchaa godinaatiifis sii kafala, pirezidaantiis sii kafalaa fi jechuudha. Sigalee. Mee bilisummaan kanaa Oromoon kanaaf qabsaa'e. Arrabar ka dhalate yaa Rabbi kamittiin gara deebi'ee jechuun jira. Ka garaa jiru dhalachuu dhiisi. Ka dhalate akkamittiin gara deebi'aa jechuun jira. Hangas takka if jibbee jira bar namni. Sigala. Gowwaan udaan garaa ulfaatu gartee humna siyaa jette Oromoon. Inni bakka ifii nyaatee quufee Arabii Mireet gartee baalee fi Harargee kan hunda gurguree fi private jetii kennitee fi kanaan sosso'a namicha dheengadda harree oofu ifii bilisoomee waan namni hundi bilisoome siyaa jechuudha. Bilisoome siyaa jechuudha. Bilisummaan garuu kanaan hin ibsamtu jechuudha. Bilisummaa aadaan ta'e guddaan kee keessa kabajaan qabne abbaan gadaa keessa sirraa rashana. Namoota gariin harkaan ka goobana daacee maarree jiru. Goobana daaceetii fi inni abbaan tokko adeemu ilmaan mililik ijoollee mililik kaduutee fi kajiruu wal galatoonfachuu jira. Goobanni daacee barra ka gadaa diigee isa ka dhufee gadaa rashan yoo eenyu abiyyimi obboleeyyan lamaan ka hangafaatiif ka qotisuu yoo wal galatoonfatan isin maal sapiraayis taatan meenaa maal sapiraayis taatan. Saniifuu uummanni keenya bilisummaa uummata Oromootti namni himuu danda'u hin jiru jechuudha. Uummanni waan harkatee fi waan dhabee tolchii adda beekaa jechuudha. Namni waan harkatee irra dhaabbatee bilisummaa madaala malee waan dhabee irra dhaabbatee kasaara madaalaa jechuudha. Meemma Oromiyaan dhugaa dubbachuudhaaf gaafa wayyaaniin bulchiturra tartiiba qabdi moo ammarra tartiiba qabdi. Qaallicha kana baadiyyaan guutuun harkan jirtu baadiyyaan waboo keessa sosso'aa jira. Namicha bakka dhaquu barbaade helikoophteraan dhaqee waraanaan naannoo sammarsee sigalee fira milishaa kanaa fi fira kaabinee kana walitti qabee akka waan uummata keessa deemee uummanni hundi isa jaalatu gartee itti horii haajaniin beekaa
ijoollee kaabinee tanaa fi beera kaabinee kana wayyaa bichuu jedhaniiti beerri kaabinee kana achirraa masruufni isaanii saffaramaa fi itti oriyaansi galee bakka uummanni kan jaalataa naamiin sakkareeyyaa fi faarsee bulaan kun biyya alaa tattaa'e. Hunoo laalaa gaa dhugaa lafarra jirtu wanni kaabbutaa jaanfaan kijibaa uummanni kattiisa jaalataa wayi jaansi galee. Diraamaa kana hunda uummanni harka baree jira. Saniifuu uummanni keenya yoo irraanfattan malee si galee waan kana dursinee isinii himnee jechuudha. Dursinee isinii himne. Namtichi kun Bahardaar baatii takka ozoon hin geenye hoggi sadiitti deebi'e Bahardaaritti. Si galee wanni inni goobana juuf sirni darbe goobana daacee lubburraa jaalatan. Maaliif jaalatan? Ka abbaa isaaniitii wajji mililikii wajji dhaabbatee Oromoo cabsee kasaaraa har'a Oromoon keessi jirtu tana namni gartee lafa kaayee goobana daaceeti jechuudha. Warra gartee Itoophiyaa nuu jaarejuu kana warra Itoophiyaa nuu gadhaabe aadaa teenyaan bulu qabdi nuun bulu qabdi jee dhaadatu kana namni akka mataa ol qabatan godhe goobana daaceetii jechuudha. Warra sanbira dhaqeeti waan isin barbaaddan hunda isiniif hin godhaa jira. Piliis na deeggaraa jee miidiyaa isaanirra dhaqee namni jalaa dubbatu dhabame. Beeyma ganjanii kushaasha nuti waan ati taate nu si beeyna dheengadda fuuteeti hiree amantii takka ollaa takka naannoon keenya walitti aanu ka amantii takka wajjin waaqa tokko ortodoksii takka jalatti waliin hoogganamnu wal nu ficcisiiftee wal nu qalchiiftee wal nu gudeechiftee lamuu nutti hin deebi'u jedhaniiti jalaa didan. Utaaleeti gartee eega jarri jalaa didan OBN irra dhufee jechuudha. OBN irra dhufeeti maal je seenaa nu barsiisuus. Bari nama Boorana jedhamuutu wanta jiraa wanta bulchuu ture Eeltiraa bulchuu ture. Amma maal godhuu deema way edaan boo Tigiraa Eeltiraa nuu teenya jee akka uummanni Oromoo hooy jee jala qabu ummata Oromoo keessa gartee onnee kaasu. Yaa siyaasaa numa beekta maashaa Allah. Eessatti kan baratte siyaasaa jabduudha. Ummata kaafte ka onnee ummata kaafatte ka ummanni si jala kee ka maashaa Allah. Ummata aboonuma dammeeffatee bar ummata. Wahuma qaban nama kaan jettee janjaartii si galee. Wahuma beeytu dubbatte si galee. Wahuma beeytu dubbatti waan hin beeyne silaa isaa fidde akka beekanii mana eeganii janiif waan hin beeyne isaa fiddee dubbatta silaa. Uummanni Oromoo bar amma gaafiin isaa bar gaafii lubbuun jiraachuutii bar waa'ee Eeltiraa dhiisii dirra dhawaa'uu dhabuuf deemaa bar uummanni Oromoo. Finfinnee gatii kafaluuf tureewuu dhabuuf deemaa bar. Si galee osoon jijjigaawuun dubbatin. Osoon muyyaaleen dubbatin osoon asoosaa dheengadda wallagga jala buluu turte tanuun dubbatin nama birootii kennamte si gala osoon wallo guutuu ummata guutuu Oromoo fuudhanii namaa kennan wallo guutuu fuudhanii namaa kennanii bara lafaa fi ummatallee nuu didee falmatee wallo teenye je'ee jala rarra'u jira malee wallo fuudhanii naannoo Amaaraatii kennanii si gala. Baale kana fuudhaniiti bar Soomalee kennanii gurraa dhaamolee fa'aa guutuu ni beeytanii guutuu fuudheeti Soomalee kenna muyyaalee dabalii kan hunda akkasii kenna. Nuti immoo Oromiyaa jala kanaan ciraati haga tulluu guuleediin fuudhee kenneeti magaalaa Harar tana adaree xiqqoo Harargee keessa jirtu tana babal'ifadhaa jeeni lafa asii babal'isaa Oromoo asii buqqisaa xiqqeessaa. Oromoo maal jaa Oromoo hangaafte tana hay bal lafa takkaan dhagee haya baana dhageesse boo yaaboo lafa takkaa Eeltiraa keessa jira amma Eeltira godaanure Finfinnee dhiifnee Finfinnees dhiifnee Dirree Dhawaas dhiifnee waa hunda dhiifnee Eeltira godaannu yaaboo nama kakaafte kaa maashaa Allah way nama kakaasuu nama beekte yaaboo bara ajaa'ib manatti hima an hoggiin akka taa'ee viidiyoo laallu wanti kun gaafa san ija waanu qara'e moo
sammuuteenya waan bara immoo waanuma akkanaa tana deeggaruu turree maaliif haasawni isaas salphachiise osoon aliif hin jenne baan jettu bara quraanni kun hoggi qaramu bara aliif baataa jettee qaraataa amma aliif asuma dhiiftee baallee asuma dhiiftee saani jettaati dhayte namni silaa gaafii qeeroon kumaatamnitti osoo nama waa beeku taate Oromoos kaafachuu dhiiseetuma caljeetuma maal godhani beekta waan namni isaan qeequ tana firraa deebisee fixa hattuu tana fuudheeti gartee itti gaafatamummaa jala galchee ergatee immoo nama jibbisiisee yoo qaqqalee ugana namni hattuu sagalee ta'u hin jiru hattuu tana fuudheetuma itti gaafatamummaa jala galchee alaabaa Oromoo tana fuudhee caffee Oromiyaatiin lallabu dhiifama jee hunolaal alaabaa teessan gaddisinii dhaabe daangaa Oromiyaa kana fuudhee fiinxaa saraaramu amma daangaa keessan ka dur isinirraa sarbame hunda hangaan tiyyaa sarbisiise hunda isin harka deebisee ballafa takkaa jira ammallee lafti teessan kanarra guddoodha ilaa eeltiratti isinii jira bahara diimaa isin daaka keessa hey na wajji kaa'u zoojee wallaahi anuu asiin galaansiin jedhe kachi jiru dhiisi nutu warri biyya qananii kana jiru asii qananii tana dhiifnee gallee aduu san keessatti reefi keenya awwalamu doomaan ammoo asii joollee raayyaa guureeti haadha raayyaa milishaatti ijaaree milishaan gibir as kenni jee haadha raayyaa ittisaa cafaqa ganda keessa ilmi immoo dirreerra jiraa beek ilmi dirree gatii kafalu jiraa beek galgala hoggii dirqama raawwatee haadha saddawwal wayaarra milishaa aliyyi abalu kabbadeen tafarraan miitirqishoon bar milishaan dhufeenna tume yaa ilma kiyya jettiin haati kana dhage haadha raayyaa ittisaa asii boochisaa abbaa raayyaa ittisaa asii boochisaa daangaa raayyaa ittisaa amma ijoolleen Harargee irraa dhalatte ijoolleen Baalee dhalatte ijoollee Gurraa Dhaamolee dhalatte ta koofiyaa diimtuu uffattee deemtu jira ta tulluu guuleetti dhalatte ta jijjiga dhalatte ta naannoo Harargee tan kan inni saamsisu jiru tan ta dhalatte ta raayyaa keessa jirtu jira yaaboo bara eegaati waraana kuttee yaaboo ati leenjirra jirta gaayii bar Soomaleen dhuftee Gurraa Dhaamolee illee fudhatte way Maarri illee fudhatte sigale jaanitti himan lafa ijoolleen tun irraa yaatee kursii isaa protect godhu jirtu tana saamsisaati sigale isin ammallee eeltirumatti ol yaaja sigale dooma waan beeku jechuudha sigale namni sila even warruma maatu magartee raayyaa ittisaa tanaafuu kabajaa kennuu qabaa jechuudha namni waa beeku sirni namaan hoogganamu wadallootii tanaa miti sirni namaan hoogganamu silaa nama isa tajaajilu raayyaa ittisaa jechuun nama lubbuu takkitti jijjiirraa hin qabne tana sii kenne jechuudha silaa maatiin raayyaa ittisaa kabajamu qabdi osoo nama waa beeku taate tana hunda warra gartee waan kana godhu hunda xaayidee silaa gatteessiftee namni guutuun akkasii dhumaa jechuudha nagaumarraa asii Oromoo cafaysiisaa milishaarra jaartee cafaysiisaa gibiraan gidirsaa sigale buusii milishaatiin gidirsaa sangubbarraan yoom buusii milishaa itti xiqqaatte kaan shiftaa akka faqqadaa sanfaa itti jaartee barama faqqadaa maallaqa bakkaan gayatee finfinnee taa'ee bashannanu jira mana meeqa jaarrate sigale kana hunda itti jaartee waboo gootee ummata zarafsiisaa sigale sangubbarraan tokkicha mirgasaa gaafate mataa keessa rashanaa jettee gartee qoree nageenya gaddabarsitee qoree nageenya nama isin afaan dubbate numa rashanaa jechaa mee ummata kamtu sii dhaabbata osoo nama tokkootu eeltiraa nama boorana jaamuu bulchuu ture jettee dubbachuu dhiisi jannataatu eeltiraa jira osoo jette eenyuutu qawwee sii dhaabbatee sii dhabu amma ijoolleen dillii Tigreen dheengadda akkasi boojite namni 943 loluu jibbeeti si fakkaatte onnee dhabee si fakkaatte maal waan gatiin qabne maaliif dhumne jeen namni harka ol qabu jira arra woboon kunoon jala seenaa laala
akka wanni kanatti akka bishingaa kana walitti hammaaru jirti. Namni sirna kanaaf dhumuu hin qabu nuti itti himnee jirra. Joolleen isin dirqiidhaan qabee milishaan isin geessu. Hoggii isaa walitti qabanii makiinaanichitti isin buusan harkuma keessan ol qaba. Harkuma keessan ol qaba. Eenyu jecha gatii kafalta. Raayyaa ittisaa hadheen gadda si dura du'e. Hadheen gadda si dura qaamaa irratti. Bishooftuu keessatti girgiddaa jala rafu jira. Buraayyuu keessa hiraanchi hin deemeeti. Hiraanchi sanuu sadaqaadhaan namni biteetiif tajaajila tokkoon alatti sadaqaa kadhachuu jira jechuudha. Harkirraa cite, ha ijji beeyte, ha miilli cite, sanuu eenyuuf jecha kana taate jechaa uummanni irratti tufaa. Namicha kanaaf namni gatii kafale tokko ha kabajaa qabu hin jiru. Ha isa gatii kafalchiise malee. Numarraa eegali, anuma fa'arraa eegali. Warra dheengadda asii nutti iyyaa ture afaan nu banaa tureetu arra isa bira kabajaa qabu. Nuti hagatii isaa kafale dhiide. Akkasuma raayyaan ittisaati same thing. Namni diqaalaaf gatii kafalee diqaalaan galatan beeytu hagatii kafalchiise qofa kabajchiise. Ansii himeetiin jira. Isinii himeetiin jira. Saniifuu uummanni keenya ilaaf ilaamee mari'attanii dhaabbattanii noo jechuu qabdan. Nun dhiisanii maarreen tahanii calliftuus du'u jirtaa bara. Calliftuus hidhabaa jirtaa bara. Calliftee duuti sirraa oolte. Calliftee roorroon sirraa baate. Lakkaati calliftuu roorroon si jabaatti. Lakkaati sodaattuun duuti si baay'atti. Wallaahi osoo guyyaa isi milishaan ilmaan keessan qabuu dhufe takkaa ollaa keessan qabuu dhufe osoo bakka takkaa hoo itti jettanii sodaadhaa gartee jaldeeyyiin tun isinii gad hin deebitu. Isinii sodaatu garti. Isinii hidhaa sodaatu garti. Wallaahi sodaattaniis bineensi kun si gale gabri akka dur gabroonfatu abbaan isaa gabroonfatu ture caalaa nama gabroonfata si gale. Waa takka kabajaan isinii cal jettaniif isin arkachuu teessan hin jirtu. Sheekotiin manzaraatis bitamtee jirti. Qeensi manzaraatis bitamtee jirti. Abbootiin gadaa wanni jedhamu hin jirtu abbootii garaa qofa. Sigal. Tokkoon jiru afaan qabsiisanii jira. Mee dubbadhu jedhanii. Sigal. Yoo sodaattaniituma kan akkatti cal jettanii teessan taate namicha kana gabbartan taate wallaahi gatii tana caalaa isinii dhufuu ta'a. Dhumaatiin ganaan jalqabe. Yoo namicha kana daftanii bakka firraatti godhuu baattan booda warri haga warra rifeensa mana rifeensaa qabutti mana rifeensa dhiiraa cuftaniiti akka jirutti mana rifeensa dhalaa banuu teessan dhiirti xaragamtee dhumte. Ansi isinumaaf hin booda dhalaanis isin hin oolu. Eega dhiira fixee booda isinit deebuu ta'a. Namichi daabloos jechuun irra macarrashaa sheexaanaa jechuudha. Hoogganaa guddaa sheexaana. Daabloos jedhanii. Wanni baharri dhiigaa hatti yaa'u kun isaafumaan godhu. Yoo xiqqoo namni du'uu baate, yoo namni wal fixuu baate, yoo namni boohuu baate, yoo namni buqqa'uu baate, jiruun isatti hin toltu ni rakkata. Ni rakkata. Dhiigaan jiraataa jechuudha. Kana isiniitu bakka firraatti godhuu qaba. Sirna kana no jechuu qabdanii. No jettan jechuu baattanii mana teessanis isin fixuu ta'a. Dhufee isin fixuu ta'a. Yoo duutanillee du'a seenaa qabdu du'uu qabdanii. Lakkii jettanii akka dhiiraa du'uu qabdan malee akka beeraa osoon iyyitanii osoon jettanii cal jettan iyyitaniis isin hin dhiisu barooddanii du'uu turra gatii isinii qabaa jechuudha. Even ijoollee teessaniifillee lammii teessaniifillee fakkeenya taatanii. Fakkeenya taatanii. Sigalee. Namicha kana yoo isin bakka firraatti godhuu baattan namni tokko ha bakka firraatti godhu hin jiru. Waa'ee raayyaa hir'isa biyyaa kana isin raayyaa ittisa biyyaa jettaniin raayyaa hir'isa biyyaatiin jedhani waa'ee kana osoon isaan waan kanan eegaliniin isinii barreessan break news oduu aammee kaadee daabloos sheexaantichi abiyyi finjuu wadallootii isatti karoora akkanaa gakkenne. Even
poolisiidhaanuu yoo nama qabdee kan fiddu taate nama tokkotti kuma sadi isinii kafallaa namatti kuma sadi isinii kafalla je'eeti karoorri kun bahee milishaanis yoo nama 4 fidde kuma 4 yoo nama 5 fidde kum 5 akkasitti isinii kafalla jedhanii waadaa seenanii fi gabbaasanii je'eetiin if qopheessaa jee isinii himee ture laaltanii yaa boo rabbi nagaa way jettanii du'aa godhaa ooltan laal al-karaamu minal boordoo jaarabni si karaamaan ulee wajji jechuu maanaan ayatoota kana rabbi kadhaan rabbiis kadhachaa harkaan itti kabachaa jaa oromoon oggima himaa sigale rabbi kadhachaa yaa rabbi nagaa buusi jechaan nama firraa dhoorkita malee teeyseetuma yaa rabbi nagaa buusi maaliif nabiyyoota saatuu gartee rabbiin fuudhee aangootti hin kennin bilaashitti nabiyyoonni kullulee bar nabi muhammad alayhi salaatu wasalaam osoo loluu ilkeen tun hundirraa cabxee bar maaliif nama akkasii jaalatu san ergamaa isaa kan akkasii fedhu san ka jibriil itti ergeetti haasa'u san maaliif bilaashumatti aangoo qureesh irraa fuudhee itti hin kennu wanni bilaashiin jirtuu jechuudha hiikkaan isii rabbiin itti kennuu dadhabeetii mislaatti kennuu danda'a garuu wanni bilaashiin jirtuu ka'ii mirga keetii loladhuu si barsiisuudhaaf si galee rabbiin nabiyyoota kana hunda akkasii gatii kafalchiisuu ture wanni ati cal jettee argamtu wanni callisaan si dhuftu yoo jiraatte miskiinummaa qofaa jechuudha miskiinummaa qofaa jechuudha saniifuu loltee lolchiifattee mirga kee kabachiisuu yeroon isaa ammaa namichi kun onneen inni qabu oromoo qofarratti kana hunda kafirra baase si nama sagalee sii ta'u qushaasha sakkareeyyaa kanaan gartee hooleyyii gartee diraaga dhuydii asirraa haa jettu kan tanaan gartee hayyuu kee gatti qeessisiifte kana jala yaatee harkatu hin ta'u way qabsaa baaqee way maarree keenya jette adeeru namni bineensa kana jala si qabe irra sheeyxaanni nama sanirraa hin jiru irra sheeyxaanni nama sanirraa hin jiru waan amma raayyaa hirrisa biyyaa kana duraaniin isin himi osoo duraan waan informeeshina kana fudhattanii itti qophooytanii maal ta'uu qabna jettanii itti mari'attanii hayyoonnini beeytonninis silaa har'a uummanni keenya akkatti rakkatu kun amma gartee jalqaba an guyyaa filannoo saniin isinii dhaamee ture dhumaatiin gana eegaltii sigale dhumaatiin gana eegaltii dhumaatiin ganaanii hun jalqabne garuu waan kana dandamachiisuu ka danda'u kararratti urmii namicha kanaa gabaabsuu qofaan urmii namicha kanaa gabaabsuu qofaan namichi dhala ilma namaa irran kaayyan amma ijoollee xixiqqoo waboon akka walii qabdu macaacura tana inni irran kaayyan tanuma biroo leenjisee gaxoofaa jechuudha ilmaan isaatii miti dhiiga isaatii miti sigale waa takka nama gartee lubbuu namaa tanaaf namummaa huumaaniiti wanni jaamutatti dhagahamtu hin jirtu sigale aboo nagaya buufne jarra dadhabne nagaya buufna warra jiru akka taayee danda'a hunda hidhaan hidhannate akka jaawar hunda biyyaa areere sigale akka lammaa magarsaa hunda afaan qabachiise kun hin ta'u warra jiru sigale kun hin ta'u warra jiru hunda afaan qabachiise hoolaa qofa gartee suufatti uffisee gayyaas sigale amma ajandaa sii godha gartee doofaa gartee shawaa keessa dhalte ka shawaa himatu kan goobana daacee faarsii jaan gabbee akka waan shawaan goobana daacee deeggartuu fakkeessuudhaaf hoolaa kaaniin ammoo maal jaani goobanni daacee kana nu godhee maarree baru oromoo wal lolchiisuu barbaada hanga duutu faarfadhu nuti goobanni daacee nuuf gantuudha dhumate wanni tanaa jecha gartee ati gartee tokkummaa oromoo diidee maal namni goobanni daacee miidhee xarage yoo jiraate ilmaan shawaati shawaa addunyaarra facaatee jirtu oromiyaa keessa facaatee jirtu namni facaase namni gartee beenu yoonii fi jaldeessii ollaa sii ta'e kan je'aniin sun goobana daaceeti hamma ammaayisii haga ammaa shawaa keessa jiru ummanni dhugaa lafarra jiru miskiinni beeka waan kana sigale miskiinni beeka nutis beekna tanaa jecha oromoo wal dhabdu oromoo wal afaan deebitu takka hin jirtu kana ajandaa isin gabbaaftanii jechuudha atuu ajandaan taane
Abiyyuu kagartee TikTokiin, OBN'n, EBC'n, miidiyaa Itoophiyaan sun qabduun faarsee bulaan, sakkareeyyaan, riphee ololaan, sheekotii manzaraatiin, qeensii manzaraa tanaan if dhaadheessee gartee wayi qophooytanii bar dhufutti hin jira, maalitti hin jira? Nama 3,000 qofaatu ta'a. Taa'ee silaaluu ture. Hagam takka akka uummanni dimismissi godhe asirraa gara. Reject. Sin barbaannu haga uummanni jedhe. Dhageetti waan ati haasuytullee qaanqalloo kijibaa tanatti gannaytullee hin barbaannu haga uummanni siin jee kan silaa osoo nama waa beeku taate si gale dhiira garaa udaanii osoo ta'uu baattee dhiira onnee baadhattee deemtu osoo taate wallaahi hoggisiin aangoo gadhiisan silaana taate. Uf jee uummanni ka funyaan na qabachuuf. Si gale. Sin barbaannu si dhaga'ullee hin barbaannu jedhanii uummanni ajandallee si godhachuu barbaadu dhiisee jechuudha. Bara ati silaa muummichi ministeeraati jechi ati jettu bara kabbaadii ta'uu qaba. Kabbaadii ta'uu qaba. Amma Jaawar Mahammad barniin dhufaa Jaawar Mahammadiitu sirra ajandaa ta'a bara. Jaawar dhufuu dhiisi niin dhufaa isaatu sirra ajandaa ta'a. Si gale. TikTok gaafa sheekka abbuuta afaan Jaawarii wajji dhufan almost nama 100,000 fi kattaa ilaaluu ture. Si gale. Ati garuu kanaan dhaadheessitee maaliin dhaadheessitee hagam takka akka namni si tufe asirraa if laaluu qabda jechuudha. Asirraa if laaluu qabda. Sillee dhageeffachuu akka namni hin barbaanne. Asirraa if laaluu qabda jechuudha. Saniifuu kun sirna du'e wajji wanni gartee ciqiciqii goonuuf hin jirtu. Amma nuti uummanni keenya if qopheessuu qabdan. Osoo ati gartuu ilmoo teessu duraa fuudhanii deemuun hin qaban. Ati wallaahi yoo ati cal jettee teessee subajjeesan. Du'a seenaa qabdu du'uu qabda. Milishaa dhufee ijoollee tee fuudhu. Poolisii dhufee ijoollee tee qabee waraanatti oofu. Si gale? Kaabinee fi kaadiree dhuftee gibira seeraan alaa sirra feetee si zarafuu barbaaddu. Yoo firraan dhoorkine adeeroo ka itti harti rakkatu katti cinqamu sii jechuudha. Nuti sagalee sii taane informeeshina sii finne kana sirra dalaguu deeman kana si godhuu deeman jennee sagalee sii ta'u. Sagalee san ka hojii jijjiiru sii. Rabbiin rooba roobaami. Dachii katti qotatee biqilfatu qotee bulaa bara. Waan nuti jennu tana yoo ati fuutee hojiitti hin jijjiiramne. Si gale? Piippiin jiidha tokko siin qabdu. Nama namummaa qabu jiidha sii qaba. Wanti namummaan qabdu gogaa bineensaa uffattee jirti. Si gale? Wanni duraanis gararraa ijaaramtee garaa sii guunnaan ilma namaan beektu. Ha garaa sii dura dhaabbatu diina biyya diiguu deemu. Ha garaa siitii wajji dhaabbatu nama biyya ijaaruu jechuudha. Piippii biratti hanganuma kaayyoon isii. Piippii jechuun oppiidiyoo kaleessaa piippii irraa jechuudha. Oppiidiyoon kaleessa waan isiin taate ni beekta. Nama akkam akka oppiidiyoo ta'u ganda keessan keessaa laala. Nama gartee dhalaa gudeedee rakkise ilma tartiiba hin qabne takkaa ilma kararraa deemu karatti deemu hin beekne ka gosa isaatu hin beekne ka dhufeetuma nama bira dachii qotatu aboo kanuma nurraa kennaa jedhan oggii waraana kennaa jettee Tigireen dhuftee nama rakkifte aboo kanuma nurraa kennaa nurraa ustu jedhan malee namni tartiibaa ilmi naamusaa ka gandi barsiifate ilma abbaa beekan ilma haadha beekan tokko haa oppiidiyoo seene mee ganda keessa atummaan laali namni waraana firraa kennan namni oppiidiyoo ta'u namuma akkamii laali meeti. Arra warra santu aangoo qabatee jechuudha. Kun namummaan qabu ifiifuu namummaan qabu duraanuu namaa gaditti jiraachuu ture. Si gale? Namummaa kanarra namummaa faayoo eeydee gartee teesseeti gartee namni kun namummaadha. Itti dhagayamti gaaf tokko if yaadata jettee yoo kan eeydu taate si gale? Adeero tiiticharra marafa barbaadu jirta. Tiiticharra marafa barbaadu jirta. Mirga kee kafalmachuu qabu si. Ilmoon tiyya lola gartee dhumiin qabne loltuu si gale? Dalagaa dhumiin qabne ka dalagu durriyyee qofaa. Kashlabbee qofaa. Ay lolli nu gahuu qabaa. Hin barbaanne. Ka dhumeewuna hamma dura dhumeewu namni taaziyaa nutti himen jiru.
خمداي نمني نو والله نجرو خلوبون جرو اللي نمني دولي والنقون نمسيسي هنجرو جتة خإلمان كي درد آبتة وركتشوك أبو سيهي جتو أمني خينيا دميتني والدميستني سرنا خنا يونو جوم باتن سنما رب اللي سوداتو مسرنو نمني تكا مقافيتي تكا سبفيتي تكا ربي فيتي واسدين كناف وادا باي وفيديو مقان قبط ربين قبط سيقال ربي نسي غراسي بوتنا ساسد سيقال وان ما سوداتو تكن قبضو يجو سنيفو خنا خفر دوركوك أبو نوغايا خجيتشونك أبو سيهي جيتشو ilmaan kee khaburuu biyya jaaru khaburuu paayiletii ta'u khaburuu gartee injiinara tahee dildila karaa akkatti ati dhabdee rakkattu kana deeytuun karatti ozoon wasaasaa yaatanii duutu kana karaa kana baqaysee si ijaaruu ta'u barumsaan injiinaroota adda addaa kana khaburuu waan inni ta'u hin beekne sigale kana gartee kursii doofaatiin eeguudhaaf yoo kan fixxu taate mirga keetii jechuudha. garuu tanaanin dhumini cal jettee teessuus numa dhumta du'a seenaa qabdu du'uutu irra si wayyaa ammaas namni haga piipii sodaataa hin jiru osoo isinummaan afaan tokkoon guyya tokko no jettanii wallaahi namichi kun ganamtii aangoo gaddiisa dhugaan isinii akkam akkana sutu jettan kanaan si gale ilma keessirraa ajjeese intala dhufuu ta'a intala oggii fixeeyoo سيفي جار سخي ولكبه مقالي سيوف أتشري تشورو خورسيتا جار سخيتي تقول حاجة ستي سرنا سديسو تاو متي سرنا سديسو تاو متي خناف سنيس خنوجي يرو أورمي سرنا خنا جباب سوف ديريسو حركة إيجو جرت حركة ربيتي حركة خي جرتي حركة خي جرتي أمني خينيا dhageessanii wal dhageessisuun dirqama san gubbaadhaan fi taxumura isinirra dheereessee dhiifama hayyoonnii fi woboon an dhaabsa isinumaaf hin dhaabu oromiyaa keessa nam tokko jechuun qabu oromoo yeroo hunda gara laafummaa kana dhaabu qabdi siyaasaa keessa wanni hin taane hin jirtu waanni taha jettuutu hin taatu waan hin taatu jettuu sirratti ta'a jechuudha amma duufaa kanaatu kana ta'a jee eenyu yaade gaafa sana qeeroo akkasitti humna qabdu ta tokkummaa qabdu tanaa diigamee kuun gartee duufaa kana jala galee waa faarsee kuun gartee afaan qabatee mana galee kuun hayyoota kana jala tattaa'ee asii ciqciq jaajee kuun gaara galee lola eenyu waan akkanaa yaade hin jiru jechuudha oromoon ganaa harqoota gabrummaa lafa kaayyette jee namni hundi abdiidhaan eeguu ture siyaasaa keessa waan hin taatu yaanii taha waan ni taati yaaniitu hin taatu jechuudha waliigallee sirni kanaa ganaan jiru kanaa boodan jiru gaafati kireetiis kanarra hamaan jiru jenneeti rabbiin kana caalu nuuf fide hunu bineensa daabloos bakkatti dhiiga biyya guutuu dhugu nuuf fide amma afrikaa dhiiga dhugu kan